Premier League Englandin Manchester City fi Tottenham gara injifannootti deebi'an. Sanbata Aston Villaan Arsenal mo'achuun sadaffaatti ol siqee jira. Manchester United ammoo dirree isaarratti Bournemouth'n mo'amee tapha Liverpool Crystal Palace mo'ateen Mohamed Salah goolii 200ffaa kilabichaa galchee jira. Abubakar Abdullah. As both of Manchester City's principal title rivals. Kalisa Dirin alati lutan tano linkan tabate Manchester City Erling Haaland mida mandabus duba ko dan goli la mafto ko mate. Alaji Adebayo goli galchen lutan tawon dusu egalus Manchester City bokonna boda golu wan Bernardo Silva fi Jack Grealish galchani ninji fatin. City tabakan andrati Tottenham Liverpool fi Chelsea walin kitan kan bayu ta Robi Derby Aston Villa mo ata Musa tin sarka frappati gadi sikeram. Wanti barbaisan Adem Semilki da bukenya kesa bodan inji fanotti debu da jadan Pep Guardiola lan tabichan boda. Tottenham sergon kulesa digdami turbati as injifanno jerqaba galmese kalesa Newcastle United simate afrifto komate lamin Brazil Richarlison goli wolle mayogalchu Destin Odegifi Son Heung-min goli won Tottenham ifgalchaniru Jolinton goli takti Newcastle United ifgalche Edwin Kalenju Newcastle United digchaniru jaffaf muatamun garasarka turbafati gadisqera Taba Bratin Captain Kudan Kane Rahir Ifam Everton Goodison Park Ti Chelsea Simate Lamaf Zero Dan Injifate Abdullah Dikore Fi Luis Dobin Goal One Everton Itin Injifate Galchaniru Chelsea Mauricio Pochettino Lenja Ligue Chan Iro Turba Pap Moatamun Saraka Kul Alam Farajira Fulham Goal Shani Fi Zero Dan West Ham United Injifate Leon Bailey John McGinn 1-0 Villa In double quick time Sambata Villa Park Arsenal kan simata Aston Villa goli tokkof 0 dan moate tabiche gale deqa turba fati ture kubba Leon Bailey mije seke nef dursan tabatuta John McGinn goli galchen Aston Villa kan injifate Mikel Arteta adabi dan klabi sani hino ganne tawsa Arsenal carra wan goli umu dan tabacha ture kesattu carra goli kitte situ argachu daf ture Kai Havertz kubba harkan tuku satin jala hakamte Odegaard fi Jesus yale wan goli fidatin sta saturani kam Aston Villa tin Watkins carra goli fidatte tasaiti ture The Gunners durgumi hunduma tabota jafoli Sudan injifachuun imalita saaturanis jalaa dhaabbateera. Robi darbe Manchester City sanbata Arsenal kan injifata Aston Villa ligichaan taphoota 15 walitti aan Sudan dirreessaatti injifachuun Ricardi kilabichaas galmeeseera. Villaan erga 1981 waancaa ligichaa yeroo xumuraatiif fudhate as baran taphoota 16 irraa qabxii 15 argachuu isaatiin bara qabxii gaariitti galmeeseedha. Ligichaanis sadarkaa sadaffaarra jira. Goolii injifannoo Aston Villa kan galche Maggiin torbeen kun torbee addaati jedhe. Kumsa gaarii mul'isne boqonnaan boodas haala gaariidhaan taphachaa turre jedhe. 20 attempts from Manchester United. Oh, this is careless. And they've let Bournemouth in for another sister. Old Trafford with Manchester United Bournemouth simate sadi fi jeru am watami Dominic Solanken degi ka shana fati goli galchen Bournemouth dusu kan e gale yoto Philips Billing fi Marcus Senesin bokonna boda goli wanda balanin makama so za Charis jeramu dan kayamu Bournemouth indi fanno gonfate klabi ci tabo ta Premier League shan ke sais indi fanno afrfa gal mi su sati Eric Ten Hag robi derbe Chelsea indi fachu di barra tre tiro sel pesatu ranis de gatto sani fulpetti indi fata mursani amas di ban akitama tu santa sera legi chanis tabaturba barakana kan indi fata manuto ta bicharrattis deeggartoonni kilabichaa sagalee isaanii ol kaasuun leenjisicha qeeqaa turani shaampiyoons liigiidhaanis gara marsaatti aanutti darbuudhaaf boruu tapha baayer muunik waliin taphatan mo'achuu fi galaatasaraay fi koppenhaagen qixaan akka bankan eeguuf dirqameera kilabichi pirmiyer liigiidhaanis dilbata dhufu gara anfiildiitti imaluudhaan liiverpuul waliin morkii jabaatu isaan eeggata tapha biroo sanbataatiin liiverpuul gara london imaluudhaan goolii 2-1 kiristaal paalaas mo'achuun liigicha dursuu eegale taphichaan metaatan rukuttaa peenaaltiin goolii paalaas ittiin dursu kan galche yoo ta'u mohaammed saalaan goolii qixxeessitu harvii eelloot goolii injifannoo liiverpuul Pulif galchaniiru Mohaammed Salah goli qixxeessitu yoo galchu daqiiqaa xumuraarratti Harvey Elliott goli injifannoo kilabichaaf galcheera lammiin Egypt Mohaammed Salah Premier Leagueedhaan goli 150 dorgommii hundumaan immoo goli 200ffaasaa kilaba Merseyside diif galche barana tapha liigichaa tokkoon qofa kan mo'atame Liverpool taphoota 9 darbaniin osoo hin mo'atamin qabxii tokkoon Arsenal caaluudhaan liigicha dursaa jira